Tokkoha taanu muslimni tokkummaa yoo gamtoomanii galma geenya mafajaa nabiyyaa biyyaa gargar taanii abbolee wantiyaa mafajaa nabiyyaa biyyaa khottaamii tokkummaan wayyaa. Tokkoha taanu muslimni tokkummaa yoo gamtoomanii galma geenya mafajaa nabiyyaa biyyaa gargar taanii abbolee wantiyaa mafajaa. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. My respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtoota hangaftoota khiyya fi jaalatamtoota obboleeyyan khiyya isin hundaa'u nagee islaamummaatiin isin simadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nageenyi rahmanni fi barakaan rabbi isinirra haa jiraatu. Mata dureen haasawaa keenya galgala irraa tokkummaa ummata muslimaa ja'a. Haasawni kun haasawaa akkaan barbaachisaa khaaddaatii fi haasawaa nama duchisiisu takkaa'uu nama kakaasu. Wanti barbaachisaa ta'eef ummata muslimaa jidduu tokkummaan akka hin jirre irratti muslima hunda bira garaagarummaa waan hin jirreef jecha mata duree akkaan barbaachisu ta'e. Wanti mata duree addaa ta'eefis akkuma irra hedduun keessanuu beeytanitti haasawni kiyya irra hedduun da'awaa irratti xiyyeeffata. Jechuun warroota musliman tahin irratti xiyyeeffata. Akkasumas muslimoota irratti illee ni xiyyeeffata. Yeroo hedduu an haasawaa gosa lamaan kan gosti takka amantii wal cinaa qabanii walitti ilaaluu takkaa'u comparative religion fakkeenyaaf wal fakkeenya islaamummaa fi hinduizimii wal fakkeenya islaamummaa fi kiristaanummaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaaban hinduu keessatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaaban amantii addunyaa garagaraa keessatti Iyesus gooftaadha Iyesus nageenyi irraa jiraatu fannifamee jira waan jedhuu fi haasawaa hedduu khawaan akkanaa kanarratti xiyyeeffadha. Haasawni akkanaa kanneen xiyyeeffannaan isaanii khaduraa namoota musliman tahin irratti ta'us waa'ee islaamummaa irraa beekumsa isaaniif kennuu fi beekumsa amantiilee adda addaa wal bira qabanii ilaaluu ka isaaniif kennu ta'us namoonni muslimaatilleen akka warra musliman tahin irratti daawaa godhaniif hedduudhee isaan fayyadee jira. Tanaafuu jaralachuutii fi jechuudha. Mata dureen amantii wal cinaa qabanii ilaaluu kun jaralachuu irratti xiyyeeffata. Warra musliman tahiniif waa'ee islaamummaa irraa beekumsa kennaa fi warra muslimaatiif ammoo akkaataa amantiilee wal bira qabaa daawaatti godhan irratti beekumsa kennaaf jechuudha. Haasawni kiyya gosti biraa kaniin an kennu ammaas dhimmoota wayitawaa irratti yookiin haala yeroo irratti hundaa'a. Kan akka miidiyaan islaamummaa irratti duuluufaa irratti xiyyeeffata. Fakkeenyaaf islaamummaa keessatti dhimma mirga dubartootaa takkaahuu gariin namaa yeroon ammaa tun yeroo saayinsii fi teeknooloojii waan taateef islaamummaa yeroon sii dabartee jirti yookiin dulloomte jaanii yaadan. Tanaafis barumsa mata duree quraanaa fi saayinsii ammayyaa jiru irratti hin khanna. Haasawni kiyya lammaffaa kunis warra lachuutu xiyyeeffannaa keessa galcha. Jechuun muslimoonni waa'ee mirga dubartootaa islaamummaa keessatti ni baran, waa'ee fayyaa, waa'ee saayinsii fi amantii islaamaatis akka beekan isaan gargaara jechuudha. Akkasumatti illee ammaas islaamummaan amantii saayinsaawaa akka taate qabxiiwwan gaggaarii hedduu fi haqa amantiidhaan hubatan. Walumaa galatti muslimoonninis barnoota irraa argatan jechuudha. Hanga har'aatti haasawniin nam muslimoota qofaaf jee qobatti qopheessee dhiyeesse akkaan xiqqaadha. Inumaatu hin jiru jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf mata duree quraanni hubannoo wajjin dubbifamuu qaba jedhu irratti namoonni gariin quraana hubachuun barbaachisaa miti waan ja'aniifiin mata duree akkanaa kanarratti xiyyeeffadhe. Ammaas mata duree da'awaa moo diigamiinsa jedhu irrattis barumsa kanneetiin jira. Haasawni kanneen lameenuu haala adda ta'een muslimoota qofaaf qophaa'a. Namoota musliman ta'in fayyadus xiyyeeffannaan isaa guddaan garuu warra muslimaati. Mata duree yookiin haasawni har'aa kunis wanti haasawa addaati jaamee qophaa'eefis warra muslimaatiif waan ta'eef warri musliman ta'in illee tarii irraa fayyadamuu danda'an. Garuu xiyyeeffannaan ijoo muslimootaaf tokkummaa ummata muslimaa ja'a. Haasawni kiyya har'aa nama duchisiisa.
takkaa'uu nama kakaasa yookiin miira namaa tuttuqa jeetiin jira. Sababni isaa haasoo kiyya muslima qofaa ka duraaniitiin adda. Haasoo duraanii keessatti islaamota keessaa namoota muraasa qofaatu quraanni hubannoo waliin dubbifamuun qabu ja'a. Irra hedduun namaa hubannoo waliin dubbifamuu qaba ja'an. Akkasuma ammaas musliimoonni muraasni daawaan godhamuun qabdu ja'an. Irra hedduun isaanii daawaan godhamuu qabdii ja'anii amanan. Garuu mata dureen kun kan tokkummaa uummata muslimaa jiru kun nama duchisiisa takkaa'uu nama tuttuqa. Hunda keenyaa nu hirmaachisa. Muslima gosa hundaa'uu if keessatti hammata yookiin irratti xiyyeeffata. Tanaafin nama tuttuqa takkaa'uu nama kakaasa jee. Kanaafuu hundi keessanuu waan nan dubbadhu kanarratti qabxiileen an kaasu cufaa'uu qalbiin akka dhaggeeffataniin isin gaafadha. Inshaallah. Gama tokkoon beekumsa dansaa isinii kannaa gama biraatiinis waa'ee islaamummaa irratti qabxii sirrii ta'e isin garsiisa. Inshaallah. Tanaafuu yaaboo haasoo kiyya kanaaf xiyyeeffannaa guddaa akka kennitaniin isin gaafadha. Haasoo kiyya tokkummaa uummata muslimaa jiru kana keessatti roga jiran guututti fi furmaata hunda ibsuu hin danda'u. Garuu qabxiilee ijoo ta'an ibsuudhaaf ni yaala. Sababaan duraa uummata muslimaa tokkummaa dhorke jiraachuu firqaaleeti yookiin gareeleen garagaraa jiraachuudha. Akkasumas haasawoota adda addaa uummata muslimaa jidduu jiru. Mazhaba jechuu dandeessa, yoo feete maslaq jechuu dandeessa, akkasumas musallah jechuullee dandeessa. Kanaaf sababaan guddaa waliigaltee dhabneef waan gareelee yookiin firqaaleen hedduun jiraniif. Akkasumas haasoo nama addamuun muru hedduu akka mazhabaa, maslaqii fi musallah jaamanfaatu tokkummaa nu dhorke. Inshaallah hangaan dandeetti anis qabxiilee tanneen irratti xiyyeeffadhee ibsuudhaaf yaaliin godha. Yoo yeroon nu fayyamte qabxiiwwan biraatis ilaaluuf ni yaalla inshaallah. Haasawni kiyya irra guddaan isaa akka gaafii fi deebisaatti dhiyaata. Kan yeroo hedduu irra hedduun keenya jireenyuma keenya ka guyya guyyaa keessatti wal gaafachaa oollu jechuudha. Tanaafuu yeroon anasii gaafii takka kaasu namni hundinuu gaafii saniif gaafachuudhaan deebisaasiitis ifumaaf fi kannuu qaba. Haala kanaan namni cuftinuu bikkatam yookiin eeysaa akka jiruuf beekuu danda'a. Akkuma isinuu beektan nama daawaa godhuuf akka kiyyatti furtuun ijoon quraana keessaa suuraa Aala Imraan ayata 64 irratti argamti. Ayaanninis akkana ja'a. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا ورا كتابة غرجة نوفي إسن جدت اللي والكتاب تخوتا نوفي إسنيس أكرب بملي وان براهن جبر إساتي وان براه كان كنديسن غرين كينياس غري خين ربي نالتي جبرما كان قول النجين yoo isaan didanii kanarraa garagalan akka nuti muslima taane ragaa bahaa ja'an warra fedhii isaanii rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa kan akkumaan tana dura haasoo kiyya hedduu keessa dubbadhutti ayaanni quraana keessa gara jechanuuf isin jiddutti illee walqixaa khootaa jiru kun qaceelatti yookiin suduudaan ka warra alul kitaab laallatu ta'us keessattuu ummata yahudaatii fi kiristaana irratti xiyyeeffatus namoota musliman ta'in hundaa'uun ilaallata jechuudha. Hinduu ta'us, budistii ta'us yookiin nama amantii jeen qabu ta'us gara jechanuuf isin jiddutti illee walqixaatti khootaa jeen jechuu. Yaaduma kana yoo xiqqoo achi fageessine ilaalle ummata muslimaatiif illee ta'uu ni danda'a. Yeroo nuti musliimoonni garaagarummaa qabnu kanatti wanti dansaan nuti godhuu qabnu gara dubbiinuu fi isin jidduutti illee walqixaatti dhufuudha. Ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum. Tanaafuu akka kiyyatti ayaanni kun ummata muslimaatiifis ni ta'a. Akkasumas islaaha godhuudhaaf jechuun muslimoota sirreessuudhaaf akka isaan karaa sirrii qabatan godha. Akkanumatti amma nama muslimaa tokko kitaabni dhugaa fi haqaa kami jettee osoo gaafatte amantii islaamaa keessatti kitaabni madda beekumsaa ta'e isa kami jettee osoo gaafatte mee isin keessaa namni tilmaamu ni jira? Qur'aan. Qur'aana maasha Allah. Tanaaf badhaasni harkattanillee hin jiru. Gaaffii salphaadha deebisaanis salphaadha. Namni waan kanarratti wal dhabu tokko illee hin jiru. Tarii namni tokko muslima gaarii ta'uu dhabuu danda'a. Yookiin muslima amantii isaa sirriitti hin hordofne ta'uu danda'a. Garuu kitaabni gaariin, kitaabni haqaatii fi dhugaa amantii islaamaa keessatti maddi beekumsaa kitaaba kami jettee osoo gaafatte deebisaansaa quraana kan jiru ta'a. Maasha Allah wanti isa caalu tokko illee hin jiru. Gaaffiin itti aantu quraanatti aanee hoo maddi beekumsaa kitaaba kami? Hadiisa. Maasha Allah. Kanarrattis garaagarummaan hin jirtu. Hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'uu irrattis namni wal dhabu tokko illee hin jiru. Yoo feete sunnaa jettee yaamuu dandeessa, yoo feetes hadiisa jettee yaamuu dandeessa. Wal dhabbiin hin jirtu namni hundinuu waliif gala. Nama muslimaa khabifa yookiin gosa fedhellee ta'us maddi jalqabaa quraana akka ta'ee fi lammaffaa hadiisa akka ta'e irratti waliif gala. Amma akkuma nuti hundi keenyaa hubeenutti hadiisota gosa adda addaatiitu jira.
hadisni gariin hadisa sahiha jabaa qulqulluu dhugaati hadisni gariin ammoo hadisa daciifa jechuun hadisa dadhabaadha gariin isaanii ammaas mawduu'a hadisota mala baasuun uumaman duba muslimni hadisa kam jala deemuu yookiin hordofuu qabaa hadisa sahiha maasha Allah gaafii sadii deebisaan isaaniitis takkuma waluma fakkaatti namuma muslimaa kamiyyuu osoo gaafatte miseensa firqaa fadheetis ta'u deebiinsaa tanumaa wal fakkaatti jechuudha maddi jalqabaa kaduraa qur'aana kalaama rabbiiti jecha rabbii maddi lamadaatis dubbii rasuulaati sallallahu alayhi wasallam hadiisa oduu nabirraa odeeffamte sadaffaan ammoo hadiisa keessaa wanti nuti jala deemuu qabnu yookiin hordofuu qabnu maali hadiisa sahihaati ilaalchi biraa tokkolleen kaafen jiru ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum gara jecha nuuf isin jidduutti illee walqixaatti koottaa deebiiwwan sadeen tanarratti hundaa'uudhaan gara fuulduraatti tarkaanfanna garuu muslima tokko inni maal akka ta'e yookiin ammoo hordofaa mazhaba kamii akka ta'e osoo hin gaafadhe musliimoonni biyya hindii hedduun isaanii nuti hanafiidha ja'an gariin isaanii nuti shaafiiciidha jechuu danda'an biyya hindiitirraa ala bahee yoon gaafuma tana nama biyya biraa gaafadhe hanafii fi shaafii'in malatti deebisaa hambalii joo arkachuu hin danda'a takkaahu gariin ani maalikiidha jechuu danda'a garuu biyya hindii keessatti musliimoonni irra guddaan isaanii hanafii ja'aniif yaaman gariinis shaafiicii ja'aniif yaaman khabiraatis ni jiran garuu isaan gurguddaan garee lamaan kana gaafii biraatiin gaafadhe obboleessoo maaliif hanafii taate maaliif shaafiicii ta'uu dhabde jee osoon gaafadhe deebii beekamtuu nan arkadhu sababa abbaan kiyyaa fi haati tiyyaa hanafii ta'aniifin anis hanafii ta'ee ja'a tana boodaanis yoo abbaan kee shaafiicii ta'e hoo jee osoon gaafadhees inninis maal naan ja'a laal obboleessa kiyya zaakir abbaan kiyya osoo shaafiicii ta'e silaanis shaafiiciin taha jeenaaf deebise deebisaan gabaabduun tanuma jee anis hayyee baay'ee gaariidhaan jeen hanga bakka tanaatitti eegaa fi gabaabduu fi laaftuudha hay osoo maatiin kee muslima ta'uu baatanii hoo ati hoo maal taata jee gaafannaan bakka kanatti yeroo dheertuuf ni callise calje agartee ammaati waan haadhaa fi abbaan kee hanafii ta'aniif atis hanafii taate osoo haadhaa fi abbaan kee shaafiicii ta'aniis silaatis shaafiicii taata waanuma tahaati yookiin waanuma malu loojika sirriiti yoo maatiin kee musliman ta'in hoo bakka tanatti saa dheertuuf ni callise obboleessoo maaliif naaf hin deebisne ogguun joon sagalee laaftuu takkaan tarii anis muslima ta'uu dhabuun mala jeenaaf deebise anis hayyee gaariidhaan jeen hayyee gaariidha ammoo osoo umriin tee 30 yookiin 40 taatee sababni ati muslima ta'uu dhabdee fi hinduu takkaahuu kiristaana takkaahuu yahudaa yookiin jeyni ta'uu dandeessa wanti niin islaama ta'uu dhabeef waan haadhaa fi abbaan kiyya musliman tahiniif jecha jettee osoo rabbiif deebiste rabbiin waan kana siif ni dhiisaa ammaas yeroo dheertuuf ni callise deebisaa naaf hin kennine anis hayyee yoo deebisaan ta'e hajettu taate warroota musliman ta'in kan dachii tanarratti argaman cufaafuu dhiifamaatu godhamaaf ka'a sababni isaa haadhaa fi abbaan isaanii waan musliman tahiniif jennaan ammaas saa dheertuuf calje kana booda xiqqoo turee eegatti yaade booda yoo rabbiin hidaayaa naaf kenne muslimaan tahanaan jee anis hayyee gaariidha yoo rabbiin hidaayaa siif kenne dhugaadha muslima ni taata garuu rabbiin quraana keessatti suuratul ankabuut ayata 69 irratti akkana ja'a walladhiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha lama'al muhsiniin ja'a warra karaa keenya keessatti qabsaa'an karaa keenya isaan qajeelchina dhugumatti rabbii warra toltu hojjetan waliin jira ja'a nama karaa rabbii irratti jihaada godhuuf rabbiin onnee isaanii banaaf kanaaf ulaagaan duraa ati karaa isaa irratti jajjabaachuudha yoo ati kajabaattu taate rabbiin karaa sirrii siif adda baasa jechuudha huwaadaa rabbiiti yoo karaa isaa irratti qabsooyte rabbiin karaa isaa siif bana ulaagaan jirtu tana akkuma kaleessaa fi guyyoota dabran muraasa dura agarretti namoonni hedduun natti dhufanii ani maatii musliman ta'in keessattiin dhaladhee badiin tiyya maali jaanii na gaafachaa turan anis wayitaan deebisaa kannuuf irra hedduun keessan kaleessanii jirtan na fakkaata deebisaan tiyya yoo amma islaamummaa qeebalte badiin teeta dur cufti siif dhiifamti tanaafuu ammaas carraa ni qabda jeetiin ibsaafii ture yeroo ammaa namoonni musliman ta'in hedduun islaamummaa qeebalaa jiran kanaafuu ulaagaan duraa ati carraaqqachuudha yeroo warra musliman ta'initti haqa arguuf jecha carraaquu qabdan jettee hogguutti himtu kana namnummaan musliman ta'in san isinit dhufee ati maaliif muslima taate jee yoo isin gaafate waan haadhaa fi abbaan kiyya muslima ta'aniif jettee deebistaaf inninis duba ati tattaafattee jirtaa dhugaa jirtu arguudhaaf carraaqii gootee jirtaa jee yoo si gaafate hoo maal jettaan tanaafuu islaamummaa barachuun nama hundarratti dirqama quraanaa fi hadiisa barachuudha kun dirqama warra kiristaanaatiif tattaafachuun dirqama yoo taate warra muslimaa irratti haqa barbaaduuf carraaquun dirqama taati achi boodaanis alhamdulillah
haadhaa fi abbaan kee muslima maashaallah Hanafi fi Shaafiinis miseensuma muslimaati hayyee anis maatiin kiyyaas muslima alhamdulillah tanaafuu nutis muslima taane badhaasa rabbiiti jechuu alhamdulillah itti aansuudhaanis gaafii biraatiin gaafadhe obboleessu akkaati jettetti ati Hanafiidha lameen irraa kamtu irra gaariidha Hanafiidha moo Shaafiitu irra bareeda akkuma gaafii duraaniitti gaafadhe isa kamtu irra gaarii Hanafi moo Shaafiiidha. That's the next question. Which is better, Hanafi or Shafi? Most of these group of Muslims, they will give the reply, "Kya charo musalle barhaq hai." All the four schools of thought are on the truth. That is a common reply. That all the four schools of thought, Hanafi, Malaki, Shafi, Hanbali. Muslimonni as keessa jiran hedduun mazhabonni hundi karaa sirriirra jiran jaanii deebisaa kannan. Deebisaa waliigalaatis kanuma. Mazhabonni cufti Hanafiinis, Malikiinis, Shaafi'iinis, Hanbaliinis isaan hundinuu karaa qaarra jiran. Isaan cufti sirriidha. Namni tokko tokko Hanafiitu sirriidha jechuu danda'a. Gariinis Shaafi'iitu sirriidha jechuu danda'an. Garuu muslimonni irra hedduun mazhabonni afranuu karaa sirriirra jiran jaanii fudhatan. Itti aansuunis gaafii salphaa takkaan gaafadhe. Gaafiilee tanneen namni hundinuu ni beekan. Waa gaafii jajjabduu miti. Amma gaafiin itti aansuun gaafadhu obboleessoo akka musallaa keetiititti akka maslaqa keetiititti akka mazhaba keetiititti akka musallaa Hanafiititti namni tokko osoo wudu'a qabu danutti yookiin akka tasaatti yoo dubartii tuqe yookiin dubartiin isa tuyxe wuduun isaa ni caba moo hin cabu. Deebii warri Hanafii nuuf deebisuus akka mazhaba Hanafiititti wuduun isaa hin cabu kajoodha. Anis hayyee gaariidha. Mee gara gaafii itti aantutti haa dabarru hin jeen. Akka mazhaba Shaafi'iititti yookiin akka musallaa Shaafi'iititti hoo osoo dhiirri tokko akka tasaatti dubartii harkaan tuqe yookiin dubartiin isa tuyxe osoo inni wudu'a qabu wuduun isaa ni caba moo hin cabu. Deebisaan maal taha? Hundi keessanuu ni beektan. Gaafii salphaa deebisaan siitis laaftuudha. Wuduuni nama sanii ni caba. Waan ulfaataa miti. Gaafiileen hanga ammaa wal gaafachaa turre hundinuu sasalphoodha. Akka mazhaba Shaafi'iititti wuduuni ni caba. Gaafiin tiyyatatti aantus akkaan laaftuudha. Obboleessa kiyya kabajamaa ilaalchi kun lameenuu yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii jeetiin gaafadhe. Yaada muslimni tokko akka tasaatti yoo dubartii harkaan tuqe wuduun isaa ni caba jedhuu fi muslimni biraa immoo akka tasaatti yoo dubartii harkaan tuqe wuduun isaa hin cabu jedhu. Yaadonni kun lameen yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii yookiin bakka takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii. Ani eenyuutu sirriidha jee gaafachuutti hin jiru. Ka sirrii ta'e adda baafachuudhaaf beekumsa quraanaatii fi hadiisaa qabaachuun dirqama. Gaafiin tiyya laaftuudha. Yaadni kun lameenuu bakka takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii? Lakkii sirrii ta'uu hin danda'an. Gaafii salphaadha deebisaanis laaftuudha. Deebisaa tanaafis badhaasni hin barbaachisu. Fakkeenyaaf gaafii barsiisaan tokko lama ida'uu lamaa shanii miti jee barsiisa. Barsiisaan biraa tokko ammaas lama ida'uu lamaa shan taha jee yoo barsiise isaan lameenuu sirrii ta'uu ni danda'anii? Yes. Eeyyeen. Namni waa'ee herregaa irraa waan takka illee hin beekne sirriidha jechuu danda'a. Obboleessa kiyyaa hojii waliif galla. Namni waa'ee herregaa homaa hin beekne jechuu danda'a. Garuu namni hundi waa'ee herregaa beekuu fi barumsa kutaa afuraffaa dabree jiru hundi lakkii akkasii miti jaanii deebisan. Sababni isaa namuu lama ida'uu lamaa afur akka ta'e waan beekaniif jecha. Tanaafuu gaafii barsiisaan tokko lama ida'uu lamaa shan taha jee barsiisee fi kan lama ida'uu lamaa shanii miti jee barsiise isaan lameenuu yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii gaafii jettuuf deebisaan lakkii sirrii hin tahan kajuuta. Salphaadha. Laafaadha hanganuma. Isin hundinuu kutaa afuraffaa akka dabartanii jirtan abdiin qaba. Garuu yoon amma gaafii xiqqoo ulfaatu takka isin gaafadhe fakkeenyaaf 375 baay'isuu 625 walqixani taha miliyoona 1,525 taha yoo jee barsiisaan tokko. Barsiisaan biraatis 375 baay'isuu 625 miliyoona 1,525 wajji walqixa hin ta'u yoo jee isaan lameenuu sirrii ta'uu ni danda'anii? Lakkii ta'uu hin danda'an. Deebisaa kana argachuudhaaf dirqama nama herregaa ta'uun isin hin barbaachisu. Isaan lameen keessaa kamtu sirriidha jee yoon isin gaafadhe hoggus deebisaa argachuudhaaf jecha kaalkuleetara dhoytanii baay'isuu qabdan. Osoo nama herrega hin beekne illee taatanii loojikiidhaanuu yookiin yaadumaanuu tokko miliyoona takkaa fi 525 jee kaan ammoo miliyoona takkaa fi 525 hin ta'u yoo jee
osoo kaalkuleetaran qabaanneehu isaan lameenuu bakka takkatti sirrii akkan ta'e ni beektan. Barsiisaa sirrii ta'e beekuudhaaf kaalkuleetara fuunee tuttuinee eegee herreynee deebii sirrii harkannee booda barsiisaa duraatiitu sirriidha yookiin ammoo barsiisaa lamadaatu sirriidha jechuu dandeenya. Waliigallee namoonni hordofaa jirtaniimi? Maasha Allah. Haaluma wal fakkaatuun mazhaaba kamtu sirriidha jechuudhaaf yookiin Hanafi moo Shaafi'iitu sirriidha isaan lachuu yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii gaafii jettuuf deebisaan lakkii miti kan juuta. Garuu mazhaaba kamtu irra sirriidha gaafii jettuuf deebisaan maali? Deebisaan tanuma akka duraan dubbanneeti jechuun karaa maddeen dhugaa ka sirriitti deebi'uu qabna. Maddeen dhugaa keessaa ka duraa Qura'aana, ka lammaffaatis hadiisa sirriidha. Tanaafuu amma deebii Hanafii fi Shaafii keessaa kamtu sirriidha joo harkachuudhaaf asitti namni hundi beekuu hin dandeessan yoo karaa Rabbii keessatti carraaqii gootan malee. Dhugaa jirtu harkitanii beekuudhaaf carraaquu yookiin tattaafachuu qabdan. Yoo Qura'aana dubbistan Qura'aana keessattis dubbatamee jira. Suuratul Maa'idaa ayata 6 irratti يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. يا ور ربي دقوم ستن yeroo salaataaf kaatan fuula keessanii fi harka keessan hanga ciqileetti dhiqadhaa. Ciqilee wajji mataa keessanii saxaawaa miila keessanii hanga koomeetti yookiin koronyootti dhiqaa. Kana jechuun salaata duratti wuduu godhachuun dirqama. Yoo janaabdaa qabaattan yookiin warra keessanii wajjin raftanii jiraattan dhiqadhaa. Qaama dhiqachuu qabdan. Aayaan itti fufee ammaas akka ijoo yoo dhukkubsattan taatan yookiin imalarra jiraattan yookiin yoo haajaa baatan jechuun fakkeenyaaf ficcaanfaa yookiin yoo dubartii wal tuuxanii eegasii bishaan hin harkatin biyyee qulqulluu barbaadaa dhawaatii fuula keessanii fi harka keessan haqaa jechuun yoo bishaan dhabdan tayammuma godhadhaa jechuudha. Ayata kanarratti hundaa'uudhaan bakka yoo dubartii tuuxan jiru kana yoo laalle jechi afaan Arabii kana sitti ibsame laa masxajuu kun hundee jecha masaha jiru irraa dhufe. Kanarratti hundooynee yoo dubartiin si tuuxe yookiin ati dubartii tuuxe wuduu godhachuu qabda. Yoo bishaan hin jirre ammoo tayammuma godhuu qabda yookaan dhiqachuu qabda. Dhiqachuu yookiin wuduu yookiin ammoo tayammuma godhachuudha. Filmaata sadii yoo bishaan hin jirre tayammuma goota. Jechi afaan Arabaa kan masaayaa jiru kun hiikaa lama qaba. Yoo dikshiinarii yookiin galmee jechootaa keessa hiikaan masaahaa maali jettanii ilaaltaniis hiikaa lama qaba. Inni tokko qaamaan wal tuquu hogguu ta'u inni biroo ammoo wal qunnamtii saalaa raawwachuudha. Tanaafuu ulamaa'in gurguddoon lamaan kun islaamummaa keessatti ulamaa'ii jajjabduudha. Imaam Abu Haniifaa rahimahullah rabbiin rahmata haa godhuu fi hiikaa jecha yoo karaa wal qunnamtii saalaatiin tuuxe jiru fudhachuudhaani dhiqachuun dirqama ta'a jee. Masaayaan bakka tana jiru wal qunnamtii saalaa itti fadhe. Tanaafuu qaama dubartii harkaan tuquun wuduu hin cabsitu jee. Imaamu Shaafi'iin rahimahullah rabbiin rahmata haa godhuu fi inni hiikaa qaamni wal tuquu jiru fudhate. Masaayaan hiikaa lama qaba waan jennee jirruuf isaan lachuu sirrii ta'uu danda'an jechuudha. Inninis tanaaf hiikaa qaamaa wal tuquu jiru fudhate. Tanaafuu akka mazhaba Hanafiitti wal qunnamtii saalaa raawwachuu wuduu ni cabsa. Harkaan wal tuquun ammoo wuduu hin cabsu. Akka mazhaba Shaafiitti ammoo harkaan wal tuquun illee wuduu ni cabsa. Wuduu akee ni cabsa jechuudha. Wuduun akee cabee jira. Amma gaa masaayaan hiikaa lama waan qabuuf ulamaa'ileen lachuutu hiikaa takka takka irraa fudhatan. Haa ta'u malee hiikaa quraanaa kan dhugaa kakannuu danda'u quraanuma mataasaati. Yoo quraana keessaan harkatiin gara madda lammaffaa deemuudha. Maddi lammaffaa hadiisa jechuudha. Garuu ayatoota quraanaa kabiraa yoo laalle fakkeenyaaf suuraa Aala Imraan ayata 47 irratti jechi masaaya jiru kun dubbatamee jira. Waa'ee seenaa Maryam alayha salaam haasawa. Yeroo malaayikichi Jibriil alayhi salaam isitti dhufee ilma harkachuuf deemte wayita jiruun deebisaan Maryam alayha salaam deebisteef suuraa Aala Imraan ayata 47 irratti akkana jette. Osoo dhiirti takka illee nan tuqin akkamittiin ilma harkadha jette. Hundeen jechaa kan masaa jiru san bakka tana ni jira. Amma nu hundaafuu galuu ni danda'a. Hogguu Maryam alayha salaam wayitee isiin akkamittiin ilma harkadha osoo dhiirti tokko illee na hin tuqin jettu kana tuqiinsa wal qunnamtii saalaa baanti malee tuqiinsa qaamaa wal tuqan kanaa miti. Sababni isaa namni tokko dubartii harkaan tuquuf jecha